Akka waan waliyyal amriin laa yanxabiq illaa alaa dawla waahida. Tayyib, kun hoo maali? Waliyyal amrii miti, biyya saditti gale gaa. Yoo ka asii kun waliyyal amrii kee hin tahin, ka'i biyya saditti gale saditti. Xaa'aan waliyyal amrii asitti waajiba. Imma warri salafiyyan mabdaan isii guddaa xaa'at waliyyal amr. Gar guddaan warri ikhwaanaa irratti wal lolan, Sheemaan akka isheen reefu dubbatan, sheeka keenna, nu dubbii kana yoo salafiyyaa fi ikhwaanni wal lolu keessa jirra. Gizee isaan afaan tokkoon hojjetanillee keessa jirra. Gizee isaan lolanillee keessa jirra. Gizee akka irraa ka'ellee immoo irra beekamu waan namni beeku hin jiru. Gizee isaan afaan tokkoon deeman, bakkee tokko hojjetan, gizee isaan wal ulfeessan, gizee huyyuu magatanillee eessarraa ka'ee reefu sheekiin akeekan qadiyyaa siyaasiyyaa jechuu akeekan. Wanni suni nu waliyya amri muslimiinaa een jennu yoo mangistii Suudii ta'e malee yoo jedhan, maali dubbiin? Waliyya amri muslimiinaan hin dubbatamu, ka biraa hin dabbaqu, biyya kanatti hin dabbaqu. Biyyi kun waliya idan biyyi tubeen jala jirti. Dawla Suudii jala jirti. Idan ulamaa biyya naa yoo jechuutu isaan irra jedhamu hin jiru. Hay'atu kibaar ulamaa Suudii jala deemne yoo jenne, fatwaa jala hay'atu ulamaa Itoophiyaan laa yajibu ta'atuhaa. Imma laa yakiilu bimikyaaleen, waa lamaan safaruun hin ta'u. Gina tokko ahammiyaa wanni salafiyyoonni doomuun xaatu walii amri, xaatu walii amrii ulamaa biyyanaa, ulamaa asii, majlisalaalaa asii, ahlal halli wal aqdii asii taqabbalu. Yoo kanan taqabballuu, waan ahlal halli wajjin hin deemnu, nu mazhaba biraa qabna jechuun deeman, gaafa san sun reefu isheetiin takeekanii maaltu as deemaa haa beekani. Takka lammata jamaa kana gara waggaa 20 finfinneetti ga'anii nu irraa as jenne ittiin deebifnu, akkuma reefu isheetiin kana waan naannoon isaan itti qabsoomanii, ana wanni qabsoomaniif waan tokko bicha. Ani ummata islaamaa ka Itoophiyaa kana mangistii kaafiraa jala jirra, yoo afaan tokko taane malee hin rukutamna, afaan tokko haa taanudha. Ati nama awwaliyyaa salafiyyaa biyya nuti nasharee nama nu barsiisee, akkamitti warra suufiyyaa wajjin walii fagamtanii wal taatanii alii natti ka'an. Fitnaan gaafa nu farranne sun faayidaa fide moo faayidaan fidne? Mee amma isin maal jettan? Waggaa 17 moo 8n dura wajjin fagamne, suufiyyaa wajjin tokkichummaa uumne. Tokkichummaa sun salafiyyaa irratti darara fide moo faayidaa fideef? Nu jara kanatti rabbaduu guddaa akkuma ishee ajiin maslahaa biyyaatiif yoo hojjetamu, waan maslahaa biyyaatiif hojjetamu kana waan isaan biratti mudaahanaa fi mudaaraa hojjaan hin beekan. Shari'aan mudaaraa baqqaayise, mudaahanaa hin dhoorge. Wadduu law tudhinuu fayudhinuun. Nahnu yoo jara nama nu kallafuun araaramne, ahbaasha ari'uu dandeenya, walillahi alhamdu. Qabatuu dandeenya, walillahi alhamdu. Ganaa taarikiin hin kataba. Isaan wallaalanii anillee islaama tokko taasisuun isaan biratti aybii guddaan naan diriirsan, islaama tokko taasisee jechuudha. Islaama tokko taasisuun aybii qabaa, ganaa laalama. Hadiisa xiqqaatiin dalalfatan. Nuti osoo tanaazula taane, osoo istighaasa bighayrillah yajuuz, azabhu bighayrillah yajuuz, du'aa ilayhi yajuuz, aw mawlid yajuuz, hal aftayna ma aftayna. Ibaaraa takka takka waan mujaamalaaf namni mudaaraaf dubbatu murmuranii, osoo mu'allafa dhagala 30 qabu suufiyyatti hujuuma osoo goon, warra shirkiitti osoo goon, kitaaba sanitti hin deebi'anii. Maal malee ibaaraa takka takka, ibaaraa sana osoo amma ogiyyeen qabaatee isinii sharrahe, ibaaraa munaaqashaa keessatti argamtu, namni munaaqashaa keessatti yoo argamu nama biraatiin yoo araarama barbaannu akkam dubbatuu dandeenya? Masalii ana suufii ormi suufii jechuu ganaan dalalfatan kuni. Ijoolleen Ahbaashaa nu marsitee majlisatti, majlisni keessanii miti, ka ijaare suufiyyaa, masjida bichaayyuu, majlisa bichaayyuu miti, Masjid al-Anwar keessanii miti, keessaa nu yaa'a. Sheekh Qaasimii tokko nu balleessee, jamaan keenya dide, shabaabni keenya jennaani, majlisni yoo suufiin ijaare, nuhuu gaafa ijaaramu sun abboonni keenya keessa jiranii, abboonni keenya keessa jiran sun suufi gaafas wajjin ijaaranii, amma wajjin qoodamuu qabnaa, isin bichaa fudhannee muugataatii keessaa baha, yookaan isinii Habashin yoo maxxe asharaa isinii kenninaa, nuti ani qabdutti duudanii isaanii wallaa qashinu, yoo isaanii wallaa qashinu, nuuni suufii turree argatuu qabnaa, abboonni keenya suufii ta'ee irsii kennaa jechuudha. Waan namni mudaaraaf dubbatu ka kitaaba mu'allafaat hedduutu qabnu jetanii isii tana alaamaa taasisatanii fiigan. Maali jarri kuni? Waannaan wanni barbaachisu amma marji'iyyaan jirti jechuu itti amannu moo namannu? Marji'iyyaa san jala deemuu qabna moo hin qabnu? Marji'iyyaan tuni ka marji'iyyaa gizee biraa muhaadaraa goona. Waqtii waasi'a barbaachifti hojja isumaa fi marjiyyaa biyya teenya ulamaa uma Suudii, hay'at kibaar ulamaa himaa fi doolaa Suudii bichaa jala deemna, yookaan doolaa Yaman kan diigamtu jala deemna, yookaan qawli Mashee Muqbil yookaan Yahya Hajuuri bichaa jala deemna. Fatwaa jalaa malee fatwaa asiin taqabballu, ra'ayii asiin taqabballu jechuun warra deemu kun suuta gizee biraa naaqashi. Waan waqtii biraa barbaachisu. Wanni na yaachisu an maraa miti. Halqaan Harar keessa khilaafni kun seenu. Irra wanni nu ihtimaama itti taanu bakkeen manba'ni ilmii halqaa biyya Harar kana. Halqaan biyya Harar tuni diinaan Arsiin asitti barataa, Jimma asitti barataa, Wallagga asitti barataa. Waan sana achi deemee guddaan baratu baaduu amma waa deemuu qaban malee. Dandahee biyyi kun sirriitti dandahee kuma hedduun taqabbala. Xullaan asitti ilmii barata. Isa kana booressuun diinaa keenya balleessu. Khilaafni fixaa yoo taate Facebookitti wal arrabsa. Laakiin halqaa dhuftanii halqatti shawwashuu, halqaan waan firaqaa qaraayisuu, sigaara xullaabaa, xullaaba lallaafaa, xullaaba waa takka hin beekne. الرسول صلى الله عليه وسلم لما قال معاذ لا تبشره، هل أمر أبشره؟ لا تبشره، يعني بخاري بوب عليه باب من خص قوما بعلم، من خص قوما بعلم. وعن كبار علماء وجين تكتبون فرقة ijoollee amma waan bira ahkaaman baratiin firaqa ebal mubtadi ebal kadaa jechuu barsiisuun halqaa kana balleessu. Halqaa irraa khilaafa yoo qabaattan, sheekonni yoo fi wal loltan, yoo mataan qabaatin gizee Shee Muusaa fi Shee Ahmad callisuu qaban, jara kana callisuu qaban, haqa mataa ofii qaban, nama haddii ta'e qif jechuu qaban. Nama shawwashuu barbaade, halaqaa takan ilmi akkatti asii guddifatan shawwashuu barbaade ejjechiisuu qaban fi mawdi'ihi. Isa kana halqaa akka halqaa keessatti gurbaan tokko natti dhufee, Jimma, ijoollee Jimmaati, halqaa nama haasawu halqaa jibbee biraa deemee naan ammatti akkuma subii salaatu bira taa'e, halqaa yoo ta'u halqaa ishee banu maaliif deemte? Torbaan keessatti baqanii maaddaa diraasa jedhanii fila qayanii nu qaraasantu jira sun arrabumaa arrabicha isii jibbee deemee naannoo. Ijoollee xiqqoo umriin isaa ta'e 17, 16, nama shanii taanee halqaa san irraa banneera. Maaliif? Li'annahu guyyaan maaddama firaqa osoo firaqa khawaarija irraa, firaqa haqaa irraa eenyu. Fulaan mubtadii, fulaan mubtadii eenyu? Zumalaa umaysa ka dur wajjiin usuulu salafaa wajjiin qara'an, ka dur waasixiyyaa wajjiin qara'an, kan dur waan tokko wajjiin qara'aa turan, ka abballee harqaan tun wama harqaan kun qaraa'isu qaraa'isu. Li'annahu kun harqaan kun maali? Guyyaan fulaan ikhwaani, fulaan tabliighi, fulaan suruuri nama arrabsu, harqaan nama arrabsine kulliin maal taatere? Harqaan nama arrabsite tuni ikhwaanii taate kalaas. Salafiyyaa mafhuuma isii jijjiiran, akka ishee Useyminiyaan mafhuuma salafiyyaa jijjiiranii, salafiyyaan arraba kun shi'aan salafiyyaa as-sabbu wa shatmii ta'e. Kun mafhuuma salafiyyaa jijjiiru. Warra mafhuuma salafiyyaa jijjiiru cal'ifnee ilaalu. Mafhuum salafiyyaa, salafiyyaa manhaj wa aqiida. السلفية منهج وعقيدة وسلوك وآداب، ونحن نشرنا ولله الحمد العقيدة السلفية في هذا البلد، لكن أن يقتصر مفهوم السلفية على الردود، على الشتم، على السب، على تفريق كلمة المسلمين، وعلى عدم طاعة ولاة الأمر في هذا البلد، وعلى عدم طاعة العلماء، وعلى عدم طاعة أهل الحل والعقد، أن يغير مفهوم السلفية ويقتصر في جانب معين، جانب الجرح والتعديل نعم ثابت، لكنه خاص بالعلماء عند الحاجة. ثم الجرح والتعديل مثل الملح، الملح عند الحاجة، وأما إذا تأكل كله ملح، الطعام كله تجعله ملح، يفسد عليك، يفسد عليك الطعام. الملح هذا إذا زاد حده يفسد الملح. كل مرة فلان مبتدئ، فلان مبتدئ، فلان، وأنت الآن الصغير، وهنا يفسد الطعام. Haqa kanaan balleessuu waan ijoollee waan beekne jarhi ta'anii bichaa barsiisuu nama ammallee itti sobatin. Kanaaf Rasuul Rabbi عليه maal jedhe? حدث الناس على قدر عقولهم، أتحبون كذب الله ورسوله؟ وقال ابن مسعود: ما أنت بمحدث حديث قوما لا تبلغ عقولهم إلا كان لبعض فتنة. San bira taree awaamitti dabarsitan. Awwarra asii kan waan dubbatu qabnu dubbanneerra jira. Nama guddifatuuf ummata bal'atti dabarsitan. Harkaattuu dabarsuun fitna. Bira dabarsanii bakkee namni wal gahetti mee ikhwaana balaaleffatu. Ikhwaana balaaleffatu. Gaafa kaan illee yoo madrasaa eebbisan salafiyyaa balaaleffatu. Maali wanni kun awaamni biratti dubbatamuuf amata musliimatti irratti maaliif dubbatamu? Kun ulamaan ibsaan ilaaluu qaba. Maaliif baanee wal arrabsi? Baanee wal arrabsuun يشكك العوام في الإسلام. العوام سيشكون في الجميع، في الجارح والمجروح. Ka arrabsuu fi kun illee hin jibbama. Ka arrabsuu illee hin jibbama لأنه لا يثقون في أحد. إذا كان أنت تسب في هذا وأنت تسب في هذا، يا أخي Oromoo waan jettu qilleensa garii bakka rifeensa garii hojii haamatan nama duratti haadatanii garii hojjatti haadatanii du'a ilmu walgeenyaa kanatti yoo naqashte hin wayyu. Maaliif jigee walitti baafattan? Maaliif yoo sabsabaa masjida eebbisuu walgeettan, halqaa eebbisuu walgeettan, ummataan haa balaaleffannu, haa balaaleffannu jettan? Aadaa gaafa Ahbaashaa goonetu achumaan nutti as tartee wal balaaleffatuun kaan nama kaanitti gad dabarsuu hin qabu. Ammallee akka isheen reefu akeekan fitnaa jamaa'aataa ka alatti ijaaramu, ka wanni waa hedduu keessa jiru, ka waan isaa bakkee deemu hin beekne, fatwa ulamaani alaa dubbate bichaa as fidanii yoo jedhan mushkilaa qaba. Sheekh Fawzaan hafizahullah yoo jedhu, yoo waan ikhwaanaa dubbatu, ikhwaani biyya ofii tolchite, biyya keenya tana akka hin seenneedha. Waan biyya ofii irraa dubbatamu biraa duraa dubbata. Ofii dubbata. Ikhwaani yoo tolchan biyya ofii haa tolchanii, biyya ofii tolchine, biyya keenya tana maaliif seenaniya? Wanni inni arrabsu akka Su'uudii keessa seenanii akka waan hojjanneedha. Maal khilaafa san maaliif hin laalle? Ibaaraa Sheekh Fawzaan ihtiyaataan dubbata. Sheekh Bakr Abu Zayd kitaaba isaa. Hukmu intimaa'i ila al-firaq wal jamaa'at al-islaamiyyaa keessatti intimaan hin ta'u. Dawlaa Suudii keessatti qarrame dawlaa biraa hin dubbanne. Jamaa'atni islaamiyyaa dawlaa biraa keessatti yoo fassarsan dubbanne, yoo sitti qaraatan namni martinuu mangistii ofii dubbata, waan biyya ofii dubbata. Fatwama tatte wama ulamaani dubbatan googiliin wannoo irraa bananii kalimaata wal arrabsuu ka ulamaani walitti ruduula dubbate, waan dubbatameef hadafa irraa gatanii yoo fidanii biyyanatti, biyya salaamaa qabdu, biyya aalaa qulqullaan nagaa hin qaramu osoo waliin baddaan ka qaraan ammoo waan adiiba usulu salaasaa, waasixiyyaa, xahaawiyyaa, kutuba aqida salafiyyaa qaraan. Halqaantummaa qaraasiftii, halqaantummaa qaraasiftii yoo jette, osoo ahbaasha wal lolan yoomaan qabsu ahbaashni kutuba shariyyaa qaraasanii wal habashee martinuu kitaaba tokko qaraa'isaa asii wal arrabsan. Da'waahum waahid, akka hadiis jamaa'aan wal lola gana qabla qiyaam sa'a da'waahumaa waahid. Da'waan keenya tokko, hadafni keenya tokko. Kana walitti deebi'anii akkatti wal loluu ejjatu qabaa. Ammallee dogorsanii silkiin gaafatanii osoo inni hin beekne jalaa sajjalanii, inni aalimtichi sun waan inni haqiiqaaf gaafatu seera. Ani akka gayyaa isaa turanii amma itti xiqqoo dammaqe malee, silkiin nu gaafatanii nu haqa seenee waan nama rakkisee aalimni yoo man katama ilmu min annaar dabarsa. Isaan adaa qadda'utti jiran kun khiyaanat teessatu. Ulamaan hedduu khiyaanaa jedhanii waan kana ta'eefi wanni gizee nun geenye malee wanni dubbannu guddaa. Insha Allahu waan alatti yaa'u biyya kanatti hin naqannu, waan kaanilla insha Allah asumatti duutii insha Allah hin bal'attu bi'izni ta'ala abdii qabna. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا فنضل، وصلى الله وسلم على السادة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Har tokko dhufneemi? Gama xumuraa dhufneemi? Amma wanni jiru afaan asitti hubatamuun isinitti haasawa. Jaldeessi xixiqqaa waa harkaa itti Oromoon. Jaldeessi xixiqqaa waa harkaa jedha. Waa argaa jedha. Wanni isinitti himnu, wanni amma as nu keessa gabbu'e ta majlisa ilmii sheeka majlisa qaraasisu bira seentee, darasaa seentee, sheeka gariitti seentee, waan jiru haqiiqaa isinitti himna. Biyyi akkuma reefu lamaan keenya asi jaansan, addunyaa tanarraa biyyi amma Itoophiyaa irra nagee qabdu. Dhugaa walitti himnaan yoo sunna nama foon beeku sombaanii sobanii jedha. Nama foon beeku sombaanii sobanii jedha. Nuti biyya ollaa tana sun gadi deddeemnaa, miilli keenya dhedheeraadha. Biyyi biyya teenya tanarra nagee qabdu. Ulamaaf kabajaa qabdu. Diiniif kabajaa qabdu. Biyya ulamaan itti biyya tanarra kabajamaa jiru addunyuma rabbiin uume tanarraa hin jiruma. Mootummaa amma jirtus kanarratti galateeffannee dhugaa jiru. Namni ilma namaa hin galatoonfanne rabbiis waan galatoonfatu. Akkasiini? Wanni ammoo ifumaaf namni beelani dandayaa quufan danda'uu jaansan, wanni gama kana dhufe asuma taa'anii sheekkana jiru kun cufti sidaatu ash'ariyyaa aqiidaan qabdu, ijoolleen haa Yamani deemtee barattu, haa Suudi deemtee barattu jedhanii asuma taa'anii ijoollee jannadanii miti warra magaalaati nu bira dhufan, nuun mari'atan. Ijoollee Yaman dhayxee achitti abbaan waan deemeef hin beekne, kuniin haa dalaguu deema jee eeggatu tachi duutee jira, talmaa abaluu beeka. Ta dhayxee aboo faltiin dheeysattiin maala irra jedhee, horofaan irra dheeysattiin faltii irra jedhe jee kaasitti deebi'ee jiru jira, ka abaluun na erge jee ragaatti bahu. Ijoollee ani akkanaaf na erganii immoo dhufeetiin rabbi na dandamachiise, namni biraa akka gaddeemee asitti rakkoon seennee jee achi dhaamu jiru jira. Fitinaa jirtu kana dhukkubni bakka saalaa nama qabe maal jedha? Saala fixatee, qaanii fixatee jedha. Kanaaf namoonni muraasni, wallaahi wabillaahi, waan onnee namaa tanarratti nama ulfaatu, mucaa saahiba kiyyaa ka umriin isaa amma 18. Sa'aa 4 daqiiqaa 40 itti haasaweeti, Rabbii si uume sodaadhu, kaatimaa si badaa, Sheekh Aadamumaa fi Sheekh Amoo Taftuurii siin jee nama feete arrabsi. Du'eetiin bada malee yoo jarri kun salafiyyaa ta'an salafiyyumannummaan jaallu dachii tanarra hin jirtu. Arraba inni jeesan irra deebi'ee hin jedhu, ilma saahiba kiyyaa ka osoo nan saahiba kiyyaa harka qabadhee wajjin deemuu ni dhalate. Jara lamaan kanaan dhiisi, nama feete arrabsi. Bara namni waa akkana hin jiru, sila akkana wayni jaa. Haya, hin arrabsini, garaa keessatti kophaa keetitti kafarsiisi, waan feete jiini, numan dubbatin nama biratti je'ee ni dadhabe. Ummanni kun akka jirutti warra karaarraa bahee, takkallee warra haqaatii mitii waan jiru. Namni eessa ergamaa jira? Yaman ergamaa jira. Suuditti ergamaa jira. Ijoollee teenya Yaman keessatti bineensi nyaachaa jira. Xayyaaraan osoo deeman illee nagaya asiin baharaan deemu jiran. Kana yoo dhaabsisuu baanne nuttis rakkoo. Ilmaan abbootii ilmaanittis rakkoo, mootummatti illee rakkoo. Dhugaa jirtu walitti himna. Abaluu ergame, warra ergamee achi du'es kaas jirus. Sanirra dabree siyaasaadha wanni kun. Gaafa dura dhufan Ameerikaa dhufanii, Keeniyaa dhufanii, Jibuutii dhufanii, Yamanii dhufanii walitti dhufnee, kunoo Jamaalaa Hajji kijibaan raga fageessa as ta'a. Guyyaa 7 guutuu teenyee wajjin mari'an. Waliin haasoynee walii galuu dadhabnee, jaarmaya ta'uusii namni tokko Minisootaa, namni lama Minisootaa dhufee, tokko Keeniyaa dhufee, tokko Jibuutii dhufee, tokko Yamanii dhufee, torban guutuu waliin haasoynee Sheekh Aadamumaa fi Sheekh Ammoo Watarirraa buusuu dadhabnee addaan yaane, wal lollee. Achirraa utaaltee Awwadaa dhuftee, Awwadaa kana nama dammeeffatanii girgiriin taatee, namni ilmii qabu bakka lama ba'ee, masgiinni bakka lama ba'ee, gandi bakka lama ba'ee, namni wal tumee wal hidhee, mootummaan waan kana hin agartu, keessallee hin agartullee jechuu miti, seenuu dhiba. Amma haqiiqaan jirtu wanni jiru kana waan santu babal'atee, osoo dokumantarii viidiyoo nuti qopheessinee jiru asirratti isin garsiifne, sheekotiin edda laalanii garsiifne, aboo nutuu qalbiin teenya nu badde, ummata waan kana gadi hin baasinaa, Rabbi sodaadhaa, dhiisaa nun jaan, miidiyaa irraa waan nuti walitti qabne jechuudha. Tokko tokko maqaa dhawanii, Shee Hajjii irraa kaasanii jechuudha. Shee Muusaa, Shee Aadamii waan dubbachuu hin danda'u, waan afaan kiyya kun ammoo asirratti isinirra niin dubbadha jee dubbachuu hin dandeenye. Haqiiqa walitti himna obboleeyyan, siyaasaadha malee amantaa miti. Arraba malee barnootaa miti. Nama muraasa, nama shanan asitti reefu jaame sani. Dubbiin nama dubbii beeku cinaa dhawanii garsiisanii, gowwaan moo isuma dib godhanii garsiisanii jedhan.